أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا. تفسير سورة الإنسان. الإنسان. Guyyaan addaa guyyaa 10ffaa jiinii 7ffaa barri 1444ffaa jiraa irraa Keeniyaa magaalaa Naayiroobii masgiida Oromoo keessa darsiteen deemtutti dhiyaadhaa jenna. Suuratul Insaan. Suuraan tun Makkallee jedhani, Madiinallee jedhan, Makkiyya yookaan Madiinallee jedhan, akkas jedhan jechuun warri gariin Makka jedhe, warri gariin Madiina jedhe. Wallahu a'lam. Aayaan isii aayaa 40, 31, afwan, ayata 31. Jechi isii ammoo jecha 240, qubeen isii ammoo qubee 1054. Ba'aan isii banii aadamii jedhe. Ayyee, naam. بسم الله الرحمن الرحيم. Ayyee, naam. هل أتى على الإنسان هل أتى jechuun قد أتى dhugaa dhufee jira, dhugumatti dhufee jira jedha Rabbiin. قد أتى dhugaa dhufe. هل على أتى الإنسان ilma namaa kan irra dhufeera jechuu Aadamii irra dhufe jedhe, Aadamiin itti fedhe. حين من الدهر. حين yeroo من الدهر zabana dheeraa irraa, zabana dheeraa. حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا, osoo dubbatamee wanni kun akkana hin jedhamne zabanni dheeraa irra dhufe. Ganna 40 turee jedhan, akkasitti Rabbii walit dhoobbeeti. لم يكن شيئا مذكورا. لم يكن kan hin taane شيئا wayii takka dubbatamaa kan taane zabanni dheeraa irra dhufe. Ganna 40 akkasi ciisee, osoo nama ta'ee ol ka'ee ruhii itti fuumee nama hin taane, osoo waa takka hin jedhamne ganna 40 akkasitti ta'e, waggaa 40. إنا خلقنا الإنسان. إنا nutiin kun خلقنا الإنسان ilma namaa ni uumne jedha Rabbiin. إنا خلقنا الإنسان ilma namaa ni uumne. من نطفة. Eega sanii haa ila من نطفة bishaan irraa, bisaan jibbamaa yoo sirra bu'eeyyuu ofirraa daftee hin feene. من نطفة bishaan irraa uumne jedhe. أمشاج نبتليه. Bishaan waliin laaqamaa ta'e. Maalii waliin laaqamaa? Bishaan dhalaatiif ka dhiiraa waliin laaqama. Laal, akkuma nama aannani bishaan waliin areeru waliin laaqamaa ka ta'e jedhe. أمشاج bishaan waliin laaqamaa ta'e ka dhiiraaf ka dhalaa. نبتليه. Isa laaluuf jechu Rabbiin qormaata beek, isa qormaatuuf bishaan waliin laaqamaa ta'e kanatu. فجعلناه سميعا بصيرا. فجعلناه isaa goone سميعا dhagaa بصيرا argaa. Laal, ijaaf gurra kenne. فجعلناه isaa goone, isaa uumne سميعا، فجعلناه isaa goone سميعا بصيرا argaa dhagaa. إنا هديناه السبيل. Eega akkasi uumne إنا هديناه بيناه ni ibsinee jedhe. Ilma namaa kanaa ni ibse Rabbiin. إنا هديناه السبيل karaa ibsine. Karaan kun karaa jannataati, karaa azaabaati, lachuutti garsiisa Rabbiin. إما شاكرا وإما كفورا. Tanuma jechu. إما شاكرا yookiin naa Rabbii galatoonfatee karaa qajeelaa qabata وإما كفورا yookiin naa bitaa goona. Tanuma lamaan Rabbi ni ibsa, abbatu irra deema jechu. Karaa kana kun hama. Amma fakkeenyaati yoo karaa kana abboo karaa kanan deemin, karaan kun hama, karaa dhumaa kun wanni ati hattuun fa'a as jirti, karaa hattuun hin jira, garas deebi hoo jedhan. Yoo abbaan kana deebe hoo eenyutti isumatu ufa laage jechuun. Rabbi ni ibsaa karaa إما شاكرا وإما كفورا yookiin naa ni amanaa yookiin naa ni kafaraa jedhe. إنا أعتدنا للكافرين. إنا nutiin kun أعتدنا ni qopheessine للكافرين kaafirtootaaf. سلاسل وأغلالا وسعيرا. سلاسل shanshilaata qopheessine, shiboo qopheessineef yaa Rabbi. Kaafirtoota Rabbi maal qopheesseera? سلاسل وأغلالا qoronya'iitillee qopheessineef jedha. Kokke ol hidhanii harka ol qoronya'anii. Ayyee, naam. وسعيرا. Ibidda qabsiifamaallee ni qopheessine. Ilaale, shanshalaata. Qoronyaa'imiiti ibidda qabsiifama. Shansalaataa nu qoronyaan yoo shansalaata kenna miila cadhifaa hidhaanii akkasii akkasuma tan as ol qoronyaan jechuudha. Manaamaa yoo miila ka hidhaman argan diinii keessa sabatan hammeenyi yoo akkana ka ol qorcooramu argamu ka warra ibiddaati beeku. Yoo miila ka isin hidha argitan diinii keessa jechuudha manaamaa. Naam keessaan baatu naam. إن الأبرار Warri gaarii dalagan jedhe. إن الأبرار warri gaarii dalagan jedha Rabbiin subhaanahu wa ta'aala إن الأبرار يشربون ni dhuganii jedhe. من كأس كان من كأس jechuun kaasa jechuun weelkaa farshoon guutamaa ta'e jechuun kubbaayaan farshoon guutamaa ta'e kaasan كان farshoo مزاجها كافورا ammoo areerriin farshoo sanii kaafuuraa irra kaafuuraan jechuun inni nusi ibsa aynan jechuun kaafuuraan sun ija laga kaafuuraa jedhamtu jira akkuma kootarfa jiru kaafuuraan aynan laga jechuun. عينا يشرب Areerri isaa ka waliin makanii maalirraa itti makanii fi beektanii tasniim hoo maali? Innillee maal jennaan gariin kam akkanaan dhugu garii irraa areeranii borii gurguddaan beekta ka dhuguuf gariin isuma irraa waa itti qicaniif ka isa qulqulluu dhugaa jira ka areera isa irraa waa argatu jira jechuudha wal caala jechuudha lanninuu. Amma farshoo isaa kanarraatti waa areeraniif. عينا يشرب Aannan qulqulluu dhuguu caalamu ka bishaanii waa areeraniif. Kun qulqulluu dhuga kaan itti areeraniif jechuudha wal caala jechuudha achitti illee naam. عينا يشرب Amma kaafuuraan sun aynan lagaa jedha. Kaafuuraan sun maali? Badalu kaafuuraa sani aynan laga. Isa sanni dhugaa jedhe matame isaa kaan itti areerani aynan yasharabu. بها عباد الله bihaa isiisan garboota rabbiitti dhugaa jedhe. Wal caaltii bee garboota nuun. يفجرونها تفجيرا Ni harkifatanii jedhe akkuma kun amma boombaa akkana harkifatanii warruma santu qajeela daariktii isuma harkifatanii dhugan. Kun isa irraa areeraniif jechuudha. Akkuma amma ka namni bishaan taliishaa kana bu'aatti nu kabiraatti nu makaa jirta argitanii. Ka taaliisha oo hunda dhuguuf kan itti makatu akkuma san kun ammoo isuma harkifatee dhuga kun isa irraa itti areeraniif jechuudha. Aynan yashrabu bihaa ibaadullah. تفجيرا Maddisiifatiitii maddisiifatan harkisuu harkifatanii jedhu. Naam. يوفون بالنذر Yuufuuna warri sunni guuta jechuudha binnazri qodhaa isaanii guutanii qodhaa guutan silatii isaanii guutaa jee warri sun warra silatii guutu warra qodhaa guutu. ويخافون يوما Warri sun wayakaafuuna ni sodaatan yawman azaabu yawmin guyyaa sodaatanii jedhu. كان شره مستطيرا Hamtuu isii dirree taatu guyyaa hamtuu isii dirree baatu san sodaatan. Guyyaa jabduu beek. Guyyaa dirree baatu hamtuun isii guyyaa san sodaata warri suni warri ayna yashrabuu san dhugu. ويطعمون الطعام Warri sunniin ni nyaachisanii jedhe wayuximuuna axacaama nyaata nyaachisan. على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا Alaa hubbihi ma'a hubbihi osuma nyaata san jaalatan. Nyaatuma jaalattu nyaachifta malee ka jibbitee miti. Ikispaartii namaan kennitu. ويطعمون الطعام على حبه مع حبه نيات سأدو مجالة نم نياتي وما في جالة لا يؤمن أحدكم حتى يحب لأخيه ما يحب لنفسه. Kanaafuu osuma nyaata san jaalatan nyaachisanii jee miskiin. مسكينا ويتيما Miskiina nyaachisan yatiima ijoollee abbaan qabne illee nyaachisan. وأسيرا Booji'amaa illee nyaachisan. إنما نطعمكم لوجه الله Laa isaa wanni jedhani innamaa nuxiimukum bar nuti miskiina ijoollee abbaan qabne booji'amaa wanni nu isin nyaachifnuuf jedhan. لوجه الله لوجه الله fuula rabbii feenaa jedhan. Himannaallee hin feenu, argaallee hin feenu. Liwajhillaahi, fuula rabbiitiif jecha isin nyaachifnaa. لا نريد منكم جزاء ولا شكورا. Laa nuriidu minkum, yaa warra isin nyaachisaarru kana, laa nuriidu minkum, isin irraa hin feenu, jazaa'an, galata, walaa shukuura, faaruullee isin irraa hin feenu jedhan. Isaan warri wanni isaan fedhan rabbumarraa fuula fedhan. Isin irraa galatallee hin feenu, nullee akka faarsitan hin feenu, akkasi isin nyaachifna jedhan. Naam, waalaikum salaam. إنا نخاف Nuti ni sodaannaa jedhan. Innaa nakaafu, nuti ni sodaanna wanni isin nyaachifnu. من ربنا من ربنا, rabbii keenna. يوما عبوسا قمطريرا. يوما عذاب يوم عبوسا, guyyaa fuulli wali guurtu, قمطريرا, akkaan wali guurtu san, akkaan fuulli wali guurtu san sodaannaa, akkaan wali guurtu jechuudha. قمطريرا, akkaan fuulli wali guuramtu. فوقاهم الله فوقاهم الله, allahaan ni tissee jedhe warra san. شر ذلك اليوم. Hamtuu guyyaa sanii ni tissee jedhe rabbiin. ولقاهم نضرة وسرورا. ولقاهم, isaan qunnamsiise. ولقاهم نضرة, ifnan isaan qunnamsiise. نضرة وسرورا, gammachuu ajaa'ibaa qaban, ifnana fuulaa qaban. وجوه يومئذ ناضرة إلى ربها ناظرة. نعم. وسرورا. Gammachuu isaan qunnamsiise jechuudha. وجزاهم بما صبروا وجزاهم, galata isaanii isaan qunnamsiise, بما صبروا, sababa isaa obsaniif. Asirra obsitee waa hagam keessa dabarsa. Salaatuufuu obsuu qabu, sadaqatuufuu obsuu qabu, soomanuufuu obsuu qabu, qara'uufuu obsuu qabu. جنة وحريرا. Jannata gara galchee, وحريرا, huccuu hariiraa uffatu, huccuu ajaa'ibaa kasi jalaa torbaan ni miicadhan jenne, guyyaa muraasa uffattee ofirraa lafan keenya. جنة oobruu, وحريرا, uffata hariiraa. متكئين فيها على الأرائك. متكئين, irkatoo haala ta'aniin, فيها, jannata keessatti, على الأرائك, siroowwan irratti, sireerra irkatan. Addunyaan tun maali? مستريح مستراح منه, akkasimi akka jennee dabarsinemi. مستريح مستراح منه, lamaan matan hafe. نعم. لا يرون فيها لا يرون, hin argan, فيها, jannata keessatti hin argan. شمسا ولا زمهريرا. شمسا, aduun illee ittiin baru, ولا زمهريرا, qabbanni illee isaan hin tuqu, qabbana illee hin argan aya. ودانية عليهم. ودانية, dhiyaattuudha, عليهم, isaanii gad dhiyaatti jedhe. ودانية عليهم, isaanitti dhiyaattuudha jedha rabbiin سبحانه وتعالى. ظلالها وذللت ظلالها, gaaddifni isaan isii, وذللت, laaffifamtuudha. قطوفها تذليلا. قطوفها, guuramaan isii, تذليلا, laaffifiimsa laaffifamtii jedhe. Guuramaan isii gadumatti dhufee itti gad siqa. ويطاف عليهم Isaan irra naannawamama, isaan irra naannawaman. بآنية من فضة. بآنية, weelaa بآنية, weelkaan irra naannawaman, fiddaa irraa ka ta'e, meeta irraa ka ta'e, fiddaa. وأكواب kubbaayyoowwan irra naannawani. كانت قواريرا. كانت ka ta'e, قوارير, qaruuraa irraa ka ta'e. قوارير من فضة. Qawaariiraan sun fiddaarraa ka ta'e. Fiddaan maali? Meeta. Isaan irra naannawamanii jechuudha. ما لا عين رأت ولا أذن سمعت ولا خطر على قلب بشر. قدروها تقديرا. قدروها كهميت godhame taqdiira laa likkima namaa fakkeenyaaf kan amma maaliif hojjetaniiran likkima nama tokkooti qiyaasuma abbaa tokkooti hojjetameera jechuun ni beekama akkasin rabbii hojjetee fi hin hambistuma qiyaasuma itti hajamtuun hojjetamtee fi namaa dhufti jechuudha. تقديرا. Amma godhamiinsa waan si bira kuttee illee hin dadhabne qiixuma kan kee akkuma ati feetu isiin likkamtee hojjetamti. ويسقون فيها. ويسقون ni obaafaman fiihaa jechuun jannata keessatti ni obaafaman jedha rabbiin subhaanahu wa ta'aala. كأسا كان مزاجها زنجبيلا. كأسا farshoo guutamaa obaafaman mizaajuhaa areerri isaa zanjabiila zanjabiila laga zanjabiila jedhamu gaanjibeeloo beektan zinjibiila maal jedhan kanaafuu zinjibiilli gaanjibeeloo ka zinjibiila laga isaattu jira jechuudha isarraa areerama. عينا فيها. zanjibiilli sun aynan inni illee laguma. فيها تسمى سلسبيلا. فيها كموقافمو إنه سلسبيلا جنمه سلسبيل إيه لقو مثلا ما أين اللقى سلسبيل كجنم مثلا سلسبيل مقام مثلا مقام مثال إجا مكان إساس سلسبيل جنم. ويطوف عليهم ولدان. إذا نفتي جل جولة تكشون اللي ربي نومي جنة جسد. ويطوف عليهم ولدان مخلدون. مخلدون. كاتشي وارن دكين إذا كأنشرة تاتي اللي سيجيب بسي. ما جنة جولة تكشوا ببريد يروم دا ببريد تو تاني. يو نمي كنا صدق متلي جولة تكشوا تي كأنشرة مي. يكون نفر رجعني. أكاسيمتي. تفرن تاني ديكاشون تون أكاسمت وارتو جيتشو ديكين سر تورتو تان. إذا رأيتهم. أتي يرو سن أرجت جد يو بكسان أرجت بكسان جد ميلا تنتل يو وان أكاسي أرجت في الدار. حسبتهم. نهر الداجد إذا رأيتهم ثم نعم نهر الداجد. لؤلؤا منثورا. فايتي فما سفكاتي جل جولنسو. faaya faca'aa faaya lafarra faca'eeru fakkaata faaya tokko asii gannaqan akkam fakkaatan miiziqaa faaya wayii asii gannaxee dirree kanatti faaya faca'aa fakkaatti jiru. وإذا رأيت yoo faaya faca'aa kanatti ilaaltee ofii argitu وإذا ثم رأيت ثم achitti argitaa jiru maali? نعيما وملكا كبيرا. نعيما قنني قدو وملكا كبيرا موتم قدو اللي أرقت إله أكا ور أسيتي ور أسي موتم ما قبو يا بحركة بيتان كنمي وفي الرائبو وسنمتي. عاليهم ثياب سندس. قبا إساني أمو هجو سندس جتون هجو هريرة قلقات تجراجل هريرة قلقات قبان فتن waan uffattu illee laala. Mootummaa argatte jechuudha. Mootummaa ajamee kan kidimaa akkana argatu. Ati mootii tokko jechuudha. Mootii ajaa'ibaa. Akkuma nama siree irra taa'u ilaali. خضر واستبرق. خضر laali. Huccuu uffata jannataa magariisa. Hal magariisa. واستبرق. واستبرق ملي هريرة فردا. سندس جتون هريرة قلا. وحلوا أساور. نفايا منيجر شواليان كل أجايباتين اتقودن نفايا من قومي أجايبات اتقودن نيجي من فضة. فضة راكتي. Fiddaan meeta. وسقاهم. Naam. وسقاهم ربهم. Rabbii wasaqaahum rabbuhum, rabbii isaanii isaan obaasaa jiru. شرابا طهورا. Sharaaban dhugaatii qulqulluu isaan obaasa. إن هذا كان لكم جزاء. إن هذا inni kun kaana ni ta'e jazaa'an galata ta'ee jedhe. إن هذا كان لكم kun isiniif ta'e jazaa'an galata. وكان سعيكم مشكورا. وكان سعيكم carraaqqiin teessan مشكورا galata galfamaa ta'ee jedhe. Waan dalagatta kunoo gara galfamtan. Qeebalamaa ta'e jechuun waan dalaga rabbiin namarraa qeebalee jennaan kunoo bu'aan kanan namaa deemu. Naam. إنا نحن نزلنا عليك. إنا nuti jaa rabbiin نحن نزلنا ni buufne jechuudha. نحن نزلنا عليك nuti sirra buufne. القرآن تنزيلا. Qur'aana kana sirra buufne تنزيلا buusiinsa sirra buufne jaa rabbiin. Rabbumatu buuse إنا نحن نزلنا عليك القرآن تنزيلا. فاصبر لحكم ربك. فاصبر obsi yaa Muhammadu لحكم ربك murtii rabbii keetiitiif obsi. ولا تطع منهم آثما أو كفورا. ولا تطع منهم kaafirtoota irraa hin dhagin آثما dilaawu كفورا warra kafar hin dhagin jaan. واذكر اسم ربك. واذكر اسم ربك rabbi kan kee zakkar. بكرة وأصيلا. Ganamaaf galgala rabbii kee faarsa. ومن الليل halkan irraallee فاسجد له. فاسجد له jechuun ishaa'ii fi magribii salaati jeen. وسبحه ليلا طويلا. وسبحه ليلا طويلا halkan dheeraa salaat. يا أيها المزمل قم الليل إلا قليلا نصفه أو انقص منه قليلا أو زد عليه ورتل القرآن ترتيلا غير. إن هؤلاء فسبح بكرة وأصيلا sun ganama ka salaatan kan galgala ka salaatan kan ganama subi بكرة وأصيلا zuhrii fi asira نعم. إن هؤلاء ormi kun jedhe يحبون العاجلة. Walaal ormi kuffaaraa kun يحبون العاجلة jarjartuu tana jaalatanii jedhe duniyaa jarjartuu tana. ويذرون وراءهم. ويذرون ni lakkisan وراءهم duuba isaaniitti lakkisanii jedhe. يوما ثقيلا. يوما ثقيلا guyyaa ulfaataa guyyaan qiyaamaa bee guyyaan qiyaamaa ulfaataadha jedhe يوما ثقيلا guyyaa qiyaamaa ulfaataa sanii duuban lakkisanii. نحن خلقناهم. نحن nuti خلقناهم nuti isaa uume jedhe rabbiin. وشددنا أسرهم. وشددنا أسرهم humna isaaniillee nuti jabeessee jedhe humnallee rabbiin nama jabeessaa beek osoo amma garaan nama baasee humni dadhabdee lafa dhoofti beek garaan ganama irraa amma utuu si albaasaa jiraate humni akkam nama taate humnallee nuti jabeesseef jedhe. وإذا شئنا بدلنا أمثالهم تبديلا. وإذا شئنا osoo yoo feene بدلنا أمثالهم fakkaataa akka isaanii تبديلا jijjiirinsa jijjiirraa jira rabbiin. نعم. إن هذه تذكرة. إن هذه suuraan tun تذكرة gorsa suuraan tun gorsa. فمن شاء اتخذ إلى ربه سبيلا. فمن شاء namni fedhe اتخذ ni godhata إلى ربه gara rabbii isaa سبيلا gama rabbii isaa itti ga'u godhata yoo gorfame gara maal ta'a gama karaa rabbii isaa ittiin ga'u godhata. وما تشاءون. Amma وما تشاءون isin waa hin feetanii jedhe fedhee namni homaa wanni godhatee danda'u وما تشاءون إلا أن يشاء الله رب العالمين. Wamaa tashaa'uuna isin waan feetan. إلا أن يشاء الله. Yoo Allahan fedhe malee. إن الله Allahan كان عليما حكيما. Aliiman beekaa ta'e, hakiiman ogeessa waa hunda bakka isin maltu qabate. يدخل من يشاء في رحمته. Yudkilu man yashaa'u, ni seensisa nama fedhe. Yudkilu man yashaa'u fi rahmati, rahmata isaa keessa seensisaa jedhe abbaa fedhe. والظالمين Zaalimtoota ammoo أعد لهم عذابا أليما. A'adda lahum, isaanii qopheesse, adaaban aliima, azaaba laalessaa ta'e.